lafaati yeroo uduyyaati waan qabu ofirra qabuun waan qabu walirra qabuun waan qabu maatirra qabuun waan qabu wal firarraa fagaatirra qabuun hedduu gaariidha kanuma si jaalachiisuudhaaf hin dhufe kunooti furdaadha jettee waa qaban se'in namni inni gariin uffata keessatti gadi rakkata gariin immoo uffatan taane uffatee kadhataa fakkaatee magaalaa kana keessa deema lakki inni kaan naggaadeedha awwal beeyna warra yoo kana utuu nama wayitii wajjin deemu namni wayii makiinaa VAT qabatee jiru kadhattuu tokkoon fixxeettaa jedhee mana keessa sana ijaartee fixxeettaa innaan ትንሽ ነው የቀረኝ jettee bara kadhattuudha +1 ijaaraa jetti hundi akkana jedhaan jiru immoo gariin dhibameetuma irraa mul'atti bara fuula irraa mul'atti bara fuulli maadiyaati yaasee ijoollee fudhattee jara sanaree akka ittiin gargaaru walii godhamee jira isa akkanaa jedhaan jiru isa uffata keessatti gadi rakkate hin jedhe isa caammaa kaa'atee caammaa keessatti gadi rakkate isa mataa mushuuxatee bakka cidhaas dhaqu kaalsiis qulqulluudhuma uffatu wanti tusseen harkiftu immoo kiisii keessa hin jirretu jira hiriyaan isa akkanaatu yaadate warri magaalaa keessatti fi jedhaan isa kana warri baadiyyaa wajjin jiraan nan beekaan qirca wajjin kadhateeti oolaa wajjin kadhatee waggaatti naa kaffaltee dhiyoo argate fudhate yoo hin arganne dhiis an akkam beekutti akkatti bareedduudhuma jira warri gingilchaa dallarraa walirraa fudhatu amma gingilchaa manatti urateeti malee gingilchaa walirraa fudhattutti suninuma jirti jechuudhaaf hin jedhe mooyyee wal gargaaranii kottuu naatumi jedhanii mooyyee wal gargaaranii minaan jechuunis gara wufcootti jijjiirameeti malee wajjin jireenyattiin sun ammallee numa jirti yoo gara fuulduraatti baduu baatteef abaluu koo sun akkamitti jire jechuun wallaahi nan dhagayeedha bara dheengaddaa kana akkamii jedhee jara wayii gaafannaan jara akkasii ila gosaan walitti hin dhufan maaliif walitti hin dhufan jara nu dhiisiiti nama naan jedhe jira nu dhiisi nu miti ilaa jara tokko bakka akkanaa jira rabbiin biratti waa tokko hin beeku nam tokkos jiran beeku jarri namaan qabanu ala kanaayis firas magaalaadhaan qabanu akka jiran nuti jirani jennaan wallaahi akkam ani isa waa gochuufi barbaade caalaa maal gammadeennaan isa warri baadiyyaa keessa jiru akka kanatti wal hubataa jiru rakkataa fi jiran jechuudha beeki isa jarri achii waan ittiin arafaa baasanu dhabanu asii dhabee jira jechuudha isuma argatee jiru isan gammachiifne jechuudha akka hin bareedu namatti hin tolu innaati rakkina nama rakkatu yeroo inni bakka jarri sun dhagahan jirretti akkamitti jiranii jedheen gaafadhe egaa abbaan manaa isaaniis hin jiran waan jedhan isaan tokko immoo jennaan isaan kun dur nama rakkatee beekuu mitilleedha akka utuu sila akka kana taate naananii wallahi ani inni san gammadaa jiru ani hin barre abbaan natti maa jiru ani inni gammadaa jiru inni kun akkanatti isaan sana beekuudha akka kanatti isaan sana hubachuudha maal jennaan rakkina isaanii rakkataa jira jechuudha akkanumatti tol edi akkanuma fuudha ardiin kun eda karanuun turteedha akkanuma fuudha riskiin hammatti numa jiree jiraaneetuma jiraataa jiraadha akkuma taatittuudha wama jijjiraadha jechuun kanarraa nama gammachiisa nama waa ati isaa waa gooteerra si isa waa godhe sana gammada imamman kee waan qullubbiidhaan bitatan qabu qullubbii labbita jiraan jiru bara kana garuu walumaan jirra gabaa hundabbita silaan jedhu hin ture bara kana wajjumaan gabaa jirra qullubbiin tarii biyya keenya lafa baasuu didee laataan inni naan galle moo kar tokkoon shunkurtiinis wajjumaan gabaa jirra jala baadiyyaa magaalaa walii wallaallee irraa bara shunkurtiis wajjumaan gabaa jirra ni magaalaas ni baadiyyaas qullubbiis wajjumaan gabaa qaarafaa wajjiniin gabaadhaa bira durboroodhaa kutatamee lafa kaatama kan arafaa kophaatti qophaa'ee shunkurtiin hidhamee aara jalatti fannifama sanaagaa wajjiniin sanaagaa soogiddaati wajjiniin iji fannoo ta'a sanaagaan kan soddaa jira sanaagaan soddaa gaafa soddaan dhufe namni ollaa dhaqee soogidan ergifatu na wuriidha maal jennu jira soddaan sodaadha soddaan hin kabajama waan ta'eef